Ay. Ay, ame. Senne gaitti. Asham. Senne gabuitti. Masha Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha? Akkam Oromo. Harkafuun. Ayyayya. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bagana gaan duftan. He? Dubbiin jajjabdu qotta. Share invite gora qotta. Dubbiin jajjabdu. Ayya. Ha? Akkami jirtan meesin? Akkami jirtan? Ayya. Walitti ulgallakise. Alaykum salam. Share, invite, share. Wa alaykum salam akkami? Sheeni keeysangaa dursee waa isin haasaa dubbiin sheekhaa kijiba qabdu naguma qabdanii miisin nagayuma qabdanii mee share invite godhaa waliin gaggaya baga nagaan dhuftan aboo jaarsi keenya kun kan luqa cabaa kun numa jira jaarsi luqa cabaa kun numa jira akkami jirtan isin baga nagaan dhuftan hundi keeysan Marata fi fayyaan hundi baga nagaan dhuftan. Ay, manni sheekka abbutaa kun bana nama hundaaf si gale. Oromoo taanaan dhufneeti gartee qoodarraa fudhanna. Ate masin fayyisa. Akkam jirta saahibi? Akkami jirta? Bilisummaa raahatti godhaa jirtaa? Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan. Hundi keeysanuu baga nagaan dhuftan hundinuu share invite godha. Ittiin seena akka ajaa'ibatti walii daddabarsaa isin. Welcome isinis welcome. Akkami jirtaati? Gaafatti asii hojii qeequu turre maaltu jijjiiramee yammaa nukkaate masin fayyisa ante wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh baga nagaan dhufta yooyya sheekka abbutaa dhufe haala yeroo irratti ummata keenya dadammeessuun itti fufa sagalee nu hundinuu sagalee taana warri asirraa haasa'u kun nu hundinuu isiniif sagalee taanaa jennee mokkuru jirra garuu ummata jechuun daawwitiidha sigale yaada isinii ta'u keeysaa fudhattanii jechuudha yaada asirra dhaleessinaa jechuudha yaada ummata keenyaa ta'u yaada saba keenyaaf ta'u yaada arraafii miti sigale boruuf ta'u sigale sani isiniif jala buunee hanga dandeetii teenyaa information qabnurra dhaabbannee beekumsa qabnu waliin masayne isiniif gartee isiniif gingilchinaa jechuudha keessa babaanee dhukkee goonaa jechuudha sigale bututtuu tana nu duraanuu wali qabeeni beeytanii bututtuu tana biyya alattiis biyya keessattiis numa wali qabee deemuuni tureeba tuwaan jiraatii miti amma gartee dubbiin Oromoo qopheessu Oromoon amma qophaa'u qabdi waan jabduu takka as deemu jira sigale waan as deemu jiru ummanni hundi qophaa'aa jira waan Oromoon ta'in hayyoota Oromootiif dhaamsaan qaba qabaatota Oromootiif dhaamsaan qaba beeytota Oromootiif sigale dhalaa dhiiraaf dhaamsaan qaba dhaamsa kiyyammoo ittuma dhuftan sigale ittuma dhuftani wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh isin share godhaa walii dabarsa sagalee ummata keeysanii tahaa sigale itti fufna rakkoon hin jiru walii daddabarsaa isin walii daddabarsaa miidiyaan hedduutu laayifii jira rakkoon hin jiru sheeninis itti seena hayyee
amma dhaamsa kiyya dabarfadheetiin deema kun viidiyoo laala irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kan salaamtaan jenne yooyyaa ilmaan Oromoo xiqqaa guddaan baga nagaan dhuftanii hundi keessanu arra akkuma beekamu haala yeroo jeetiin seenee dhufe haalli yeroo duraan dursuudhaan ummata keenya kan horroo guduruu wallaggarraa shiraan sheeyxaantichi dhiiga dhugaa jiru ummata saniif sagalee ta'uu qabnaa jechuudha. Ummata wallaggaa jechuun qulfii ummata Oromooti. Qulfii ummata Oromootu dhumaa jira jechuudha. Sigale manni qulfiin irraa badde yoo caccabsite malee seenuu hin dandeessu jechuudha. Sigale ummata qulfii santu nu keessaa dhumaa jira. Shiraan fixaa jiran. An amma duraan isinii dubbadde. Gaafa fannootu wallagga jaarame jee faarsee bulaan poosti godhe waan hin anjime eenyu yaadata. Amaara irraa qawwee hiikuun qaallicha buufa hijibaa kana gartee mararteeti sababa amaaraa qawwee dhiisuuf jecha fannootu wallaggaan dhufuu deema jedhanii faarsee bulaa dura ajandaa tumsiisanii jechuudha. Waan kana antijaafiin godhuu ture waan beekuun isinii hima malee informeeshinaa miti sigale waan takka hogii godhuu ka'e mootummaan dura gartee faarsee bulaa hafarsaa jechuudha. Sigale waan takka hogii qophaa'ee dura faarsee bulaa hafarsiisisaa jechuudha. Waan faarsee bulaan hafarsu boodarra gartee sheeyxaantichaa jira isinii galuu qabdi. Shira sheeyxaantichaa jira. Namichi yoo dhiiga dhuge malee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Keessattuu dhiiga Oromoo yoo dhuge malee fayyaan isaan jirtu jechuudha. Tanaafi sheeyxaana dhiiga namaa malee hin jiraanne wanni juuniif tanaafi jechuudha. Amma ummata horroo guduruu dhiiga dhugaa jira jechuudha. Hoggii gaafatte eenyu dhufe hoggii siinja fannoo siinja. Fannoo ka hidhachiise ka leenjise ka Shimallis maallaqa geessi je'ee gartee wadala Oromiyaarra haate kana ajajee sigale Shimallis maallaqa geessee waliin shanee dhabamsiifna jedhanii invite gooyisanii sigale Oromoon ficcisiisu jiran Oromoon daaraa goosisu jiran qaallicha sheeyxaanticha kanaa jechuudha. Sigale qaallicha sheeyxaanticha kanaa jechuudha. Sanuu barja Jaawar farratti sababeeffachuu barbaadan Jaawarii shanee Jaawarii fannoo deeggara Jaawarii maarroo deeggara sigale Jaawar way fannoo inni baay'ata qabaa Jaawar baay'ata mootummaan federaala Shimallis Abdiisaa miliyoona meeqa geesse maqaa kubbaa miilaa ka Amaaraa saniin osoo kubbaa miilaa ka Jimmaa baay'ata dhabee cufamee jiru osoo ka Amboo cufamee jiru osoo ka Harargee cufamee jiru osoo ka Wallaggaa ka Oromiyaa keessa jiru baay'ata dhabee cufamee jiruuti kubbaa naannoo Amaaraa gargaari jedhanii maallaqatti kennee qaallichi sheeyxaantichi kun Shimallis ichitti ergee Shimallis maallaqa geessee fannoo jajjabeessee loojistikii hundaan qopheessee ka dhufe Shimallis immoo Shimallis miti. Waan kana screenshot goone waan gaafa sirraa ayyaa turre hunda post isinii godhu jirra jechuudha. Amma dabarsaniiti akka waan gartee fannoo ifi ijaaranii qopheeffatanii fannoo mataa isaanii. Fannoo dhugaan sabasiitii loltuu miti beekatu. Fannoo mataa isaanii tan dheengadda basmaam jee nama qalchisiisee Oromoon shira waliin naysiisuu ka'esan. Fannoo sanii beekadhu ummata wallagga keessaa nama fixu jirtu jechuudha. Saniifuu ummata wallaggaa keessaa horroo guduruu ummata qaalii ummata gartee nagayaan ilmaan isaanii guddifatu. Ummata barumsa malee misooma malee sigalee waaqa fi kadhachuu malee beeyne shiraan qaallichi kun dhiiga dhuyisisu jira jechuudha. Shira kanatti milkaa'aa abaddan. Shira kanaan Oromoo fi Amaarri wal seenaa abaddan wallahi. Abaddan Oromoo fi Amaarri wal keessa seenanii jira waluu loluu abbaan fedhe waliin lolchiisu. Rabbiin tokkichi nu waliin lolchiisu jechuudha. Kana doomaa gartee if duraa hungarre kana dhiisee. So saniifuu ummata keenya kanaaf sagalee ta'uun ummata gartee horroo guduruutiif sagalee ta'uun anaaf sirra jirti jechuudha. Anaaf sirra jirti. Sigale. Wanni chitta hujjiru boru shawa dhufa. Wanni shawatti ta'u jiru boru Hararge dhaqa, Arsii dhaqa, Boorana dhaqa, Walloo dhaqa, Wallagga dhaqa. Sigale. Wanni Guji dhaqa. Oromiyaa guutuu bakkee hanqattu hin jirtu. Miilli sheeyxaanticha kana Oromiyaa guutuu bakkee hanqatu hin jiru. Anjala mureetiin si himaa jechuudha. So saniifuu ummata
keenya kanaaf sagalee ta'a. Fannoon fixu jirtu fannoo isaanii ijaaree ficcisiisu jira jechuudha. Fedhu fannummaan sunuu dhuftee haa fixu. Mootummaan maal godheeti mootummaan naannoo Oromiyaa eessa jira hoggii daangaa dabre cabsee namni ummata isaa gibira kafalu hoggii fixu. Mootummaan naannoo Oromiyaa eessa jira? Sigale. Seera kabay olaantummaa seera mootummaan dheengadda akkasii qoratee dubbii burtukaan gabbaase. Poolisiin dheengadda akkasii qoratee dubbii burtukaan gabbaafte. Deeninnatiin humni nageenyaa akkasitti qoratee dubbii burtukaan akkasii gabbaase sun fannoo ittiin daangaa cabsitee seenuu deemtu kami qoratee gad hin baasin. Sigale. Akka ummanni firraatti qophaa'u akka ummanni takkaa baqatu akkamitti gartee ittiin qophaa'en sosaniifuu shira sheeyxaantichi dalage ta'uu asirraa isinii galuu qaba obboleeyyan kiyya. Shira qaallichi kun oofu Oromoo lafarraa xaraguuf Oromoo beekumsa qabdu Oromoo qabeenya qabdu Oromoo gartee waa hundaan Oromoon ni laamsheesseetiif duuba deebisaasan hojii jijjiirrachuusaa asirraa isinii galuu qaba. Tana ummata keenyaaf gartee sagalee ta'a isiniin jechaatiin gara sagantaa kiyyaa kan inaarra dhufee fidda biraa jechuudha. Akkuma beekamu dheengadda baatii tokko dura Maarch 15 wanti gartee ummanni TPLF wanta Taaddasaa Warradee pirezidaantii godhatee muuduusaa isinii poostii godheetiin ture jechuudha. Isallee sanuma godhii jeeni marhabba jee irraa fudhatee jechuudha. Sigale. Akka nama humna qabu, akka nama dandeettii qabu, akka nama Tigree ajajuu danda'utti imeeliin filadhaa. Pirezidaantii Tigraay ta'u imeeliin filadhaa jeeti. Barkanuma jarri jee sammuu duudeema bar. Adduraadin isinii dubbadhee jira. Kanuma jarri jee sammuu duudeema bar ummataatu filatee. Abbaa ummataa gara laafeessa way maarree abba barataan keenya tokko asirra beeka jechuu taa'u naa eega abbichuu baamala gara laafeessa kunoo kana godhee Tigree chaansii kennee pirezidaantii fileef jedha. Pirezidaantii filuu dhiisii wayyaaneedhaaf sigale yaadaa'uu kennuuf hin danda'u. Sigale yaadaa'uu kennuuf hin danda'u. Tigreen hoggisuma ibsa jala baafteetti namicha namaa kijibdaa miti kijiba. Nuti dursi beeyna gaafa kondoomii fi gartee hoteela qabdee dhalaa nuti itti bashannannuchi nu geessitu san si beeyna arras hin beeynuti deemiiti namicha nuti siin jenne Geetaachoo wanta Taaddasee Warradee siin jenneeti deem Taaddasee Warradee approve godhe imeelii natti haasoitu maali miti jaanii hoggis ibsa jala baasanii afaan qabate jechuudha waan wallaale sigale maaliif miliyoonni 3 kakkabajamee miliyoonni 50 miliyoonni 60 kabajaa dhabee miliyoona 60 irra daduu raro dooniyaa booyyee kaayee gartee qaallichi kun fannootu isin fixe jee karaa kaaniin fannoo ficcisiisa karaa kaaniin gartee hattuu fi dallaala kanatti gallakkisee Oromoo buqqisiisa sigale karaa osoon beenyaa tokkoon kafalleef maaliif Oromoo kana godha if gaafadhu yaa Oromoo sigale if gaafadhu waan Tigraay tanarraa osoo mataa qabaattee waan ajaa'ibaa baratta